Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. Uumamumaan Rabbi nuu kenne badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin quufamne gaafuma dura ture haadha koo garaa ittiin dhaladhee ittiin guddadhee ijoollummaa korraa Islaamummaa diinunaa diinul fadii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Obboleewwan kiyya, har'a sagantaa gabaabduu xiqqoo takka keessatti baatii Ramadaanaa kanarraa waan irra qaalii Ramadaana keessatti fayyadamnu gabaabsee isinii dhaamuu barbaada. Wanni isii jaan kabajaa yookaan yoo sharafa yoo guddina isiitii tan Quraanni Rabbii keessa gabbuufame ta'uu namaaf gaya. Irra qaalee wanni Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam hojjeteetis Qur'aana. Irra hedduu yeroo Jibriil deddeebi'ees Nabii keenyaa wajjin baatii Ramadaanaa tana irra qaalii wanni waliin dalaganitis labsii Qur'aanaati jechuudha. Tilaawaa Qur'aanaa wajji qara'an jechuudha. Duuba wanni qara'amuuf Qur'aanni kuni addunyaarrattis rizqii teetiifis, fayyaa qaama keetiifis, jannata argachuufis, ibidda duraa najaattiin ba'uufis bu'aan isaa takka lama jee hin dhumu jechuudha. Keessattuu Suuratul Baqraan, keessattuu Suuratul Baqraa fi Aala Imraan akka Quraanaatti manguddoota keessaa hangafoota Quraana dura deemeen magantaallee namaa fuudhu. Duba baatii qaalii tana keessatti Quraana qaalii kana qara'uun waan hedduu nama gammachiisu, hedduu namatti tolu jechuudha. Yoo niifi fudhanne, Qur'aanni Suuraa Baqraa kuni keessaafuu jechuudha. Qur'aanni القرآن شفاء للناس وشفاء لما في الصدور. Onnee keessi xalilchee si tasgabbeessuudhaaf, fayyaa qaama keetii ittiin tiifamuudhaaf sadarkaa duraa irratti kan argamu Qur'aana. Qur'aana kana fakkeenya yoon isinii kaasee, intaltii takka miidhaa ijaatiin yeroo hedduu miidhamte akka heerumtee bultii isii ijaartetti ijji namaa bultii isii diidee mana galte. Intaloo hedduu bareeddu, hedduu aqlii fi namummaallee qabdu, eega bultiin isii facaatee mana galtee laallanni wal jalaa wal duraa duubaan laallanni lamada isiidhaaf dhufan. Laallata kana hunda isiin wayitti ni zaabdu. Eega walii galteen booda oguu guyyaan qaaxaroodhaa ga'e hunda isii ni ariiti. Kanaas ni ariiti, kanaas ni ariiti. Kana duba tafakkura gootee fajaabdisaa inni rakkoon tiyyatun maali? Ogguun kophaa taa'uu heeruma nin jaaladha, bultiin nin jaaladha, ogguun dhiiraa harkadhe immoo irraa hin boonaa maali jettee of ajaa'ibde. Osoo teessuu mee irra sammuu isii tana if tasgabbeessuudhaaf tiifii banattee bakka ulamaan daawwaa irraa gootu. Kana duba Suuratul Baqaraan kuni dawaadhaa sheeticha je'ee gorsu dhageesse. Min ilaalaa jettee intalti maashaallah nama Quraana baratee jiru ni qaraati Quraana kana. Yeroo qaraatee qaraatee taraa takka ni fixxee irra deebite sadaffaa. Irra deebi'aa osoo jirtuu guyyaa takka keessatti hirribni isii fudhate. Yeroo hirribni isii fudhate kana manaama agarte. Manaamni kuni qaccebbuu yookaan waan akka qarqab kan gidaangida kana baqeessee jala fiiguu agartee manaama sun keessa kaatee waan sun ajjeefte. Hogguniif hin ajjeeftu lakkaas qumanyaa isii nyaachuu jiru manaama sun keessatti ajjeeftee duuti sun du'a dhugaa ta'eefi intaloon sun guyyaa sun irraa fayyite. Laallanni duraanuu intala akkanaatti ichi jiraa namuu ni beeka. Naziibaa mee naa dubbifate tanamuu dadhabe tana jee gurbaan dhufee hoggusuma jala kutte jechuudha. Allahu Akbar. Akkasitti intaloo hidhamtee teessu tamaaf hidhamtee namni hin beekne ta kibriif hidhamte namni sa'u kibrii miti wanni isii hidhee qumanyaadha. Kakkaa baruutirraa boonte ka heerumtu silaa lafa yaaniin akkasi Qur'aana Rabbiitiin maqfiraa arkatte. Keessattuu Suuratul Baqaraan akka jirutti rizqiifillee manatti yoo qaraate barakaadha. Fayyaa keetiifillee yoo qaraate akkuma walii himne kana. Aayaanni irra takraara godhamuu qabu aayaata jahan yookaan aayata sagalan duraa akka aayata ammaas dhibbarraa hanga aayata sadii gisee qaraate ifimmaas wadda kasiiruun min ahlil kitaabi kaja'amus wa ilaakum ilaahu waahid irraa ammaas aayata ilaa sadii gisee qaraatu hedduu dawaa ajaa'ibaati kan takraara godhuu qabdu irra deddeebisee qaruu qabdu jechuudha. Akkasuma ammaas fa'in aamanuu bimisli maa aamantum hajuu tokkos itti hidhaata akkasumatti aayata takraara godhamuu qaburraa keessattuu barbaachisoota jechuudha. Khawaatima suuratul Baqraa aayata sadeen boodaatii fi aayata al-kursiyyii ilaa aayata hanga sadiitti qaraate muhimmiin keessaa kan takraara godhamu gurguddaan osoo ka biraalleen hafee jiru kanneen jechuudha ammas ifee akka badii'u samaawaati wal ardi. Fakkeenyaaf yoon tokko maqaa tuqee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغ مرادنا ومراد المسلمين. آمين. اللهم بلغ مرادنا ومراد إخواننا. آمين. يا رب بلغ مرادنا ومراد إخواننا. آمين. يا رب اقض حاجاتنا. آمين. يا رب اقض حاجاتنا. آمين. وحاجات إخواننا. آمين. يا رب اقض حاجاتنا. آمين. وحاجات إخواننا. آمين. يا رب نسألك رضاك والجنة. آمين. ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. يا رب نسألك رضاك والجنة. آمين. ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. يا رب نسألك رضاك والجنة. آمين. ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. يا رب اغفر لنا ذنوبنا. آمين. دقها وجلها. آمين. سرها وعلانيتها. آمين. إنك أرحم الراحمين. آمين. يا ربنا مدلي ساني ديفتي فرانو تاسس. آمين. إلهي رمضان دلينا ما هقول فنو تاسس. آمين. إلهي رمضان خيسب لي سمنو تاسس. آمين. يا رب رمضان خيسب لي سمنو تاسس. آمين. أكسر بنو هاجبر. آمين. سبحان ربك. أسرتنا سني جبابسا وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uumamumaan Rabbi nu kennee badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne gaafuma dura ture haala koo garaamu ittiin dhaladhee ittiin guddadhee ijoollummaa korraa Islaamummaa. Diinunaa diinul fadiila diin keenyaa kan wal jaalalaa. Imamee dinqiin dhumnee madda isaa Qur'aana laala mi'a isaa jireenya namaa. Ishraq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii.